Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadee Waaqayyoo tokkoon amiin. Weedduu weeddotaa boqonnaa tokko lakkoofsi tokko. Kun weedduu Salamoon isa hedduu hundumaa irra caaladha. Isheen durbaa jaalallee kee nadhii wayinii irra caaluuf afaan koo keessa na dhungadhu. Fooliin urgooftuu dibata kee namatti tola. Maqaan kee dhamaattus akka urgooftuu dhangala'aati. Kanaafuu durboonni si jaalatu na fudhadhu sokkii dafnee hin fiigna. Gara dinqa keetti na geessi yaa mootii nuyi durboonni sitti hin gammadna. In ililchinaa jaalala kees nadhii wayinii caala hin jajannaa. Durboonni hundinuu dhuguman isinii jaalattu. Ani gurratti yoon ta'e iyyuu miidhagduudha yaa intaloo Yerusaalem yaa warra akka godoo Qeedaar yaa warra akka golga Salamoonis. Ani gurratti waanan ta'eef aduu waan na gurraachecheefis iji anatti hin baasini. Obboloonni koo anatti dheekkamanii. Iddoo dhaaba wayinii isaanii na geessitee iddoo dhaaba wayinii kootiif garuu ani hin eegganne. Yaa isa garaa koo jaalatu bushaayee kee eessa tikfattaa warreettis eessa boqochiiftaa? Ani maalifan karaa bushaayee firoota kee biraa asiif achi tooraa jette. Dargaggeessichis yaa ishee durboota hundumaa irra miidhagdu. Ati ofii keetii hin beektu yoo ta'e bushaayee faana dha'i adeemi. Ilmoo kees godoo warra tiksoota biraa dhaachifadhu. Yaa hiriyaa koo ati akka farda ishee konkolaataa Fara'oon harkiftuuti. Maddii kee amartii gurraattiidhaan mormi kees dirata warqeetiin ni miidhagfame. Dirata warqee siif hin tolchinaa gurroo meetii si hin rarraasna jedhe. Isheen durbaa yeroo mootiin maddii ta'u urgooftuu naardoos ana irrattis in urgaa. Jaalallee koo akka qooda qubbii fi inni harma koo gidduu hin boqotu. Jaalalleen koo anaaf akka daraaraa urgaa'ati. Akka iddoo dhaaba wayinii mandara Eden keessatti jette. Dargaggeessichis yaa hiriyee koo kunoo ati miidhagduudha. Ati baay'ee miidhagduudha. Iji kees akka ija gugee kuulidha jedhe. Isheen durbaa yaa michuu koo atis baay'ee miidhagaadha. Atis dhuguma nama hin marartaa. Margi lalisaan iddoo ciisicha keenyati. Utubaan mana keenyaa muka gaattiraa fi qinxaaliin isa muka ejersaati hin jette. Isheen ani arfaasaa haroon daraaraa dachaa keessatti jetteeni. Dargaggeessichis hiriyaa koo durbootaa gidduutti akka daraaraa qorraa keessa jiruuti jedhe. Isheen durbaa michuun koo dargaggeessi gidduutti akka muka hudhaa mukeetti caakaa gidduu dhaabbatuuti. Gaaddisa isa jala taa'u anattiin tolaya. Iji isaas afaan kooti hin mi'aawa. Michuu koo gara mana cidhaatti na geessi. Milkaa'inni jaalallee isaa ta'uu koo mul'isu ana irra jira. Yommuu jaalalli na dhukkubsiisu yaa jaraannana ija wayiniitiin na soora. Iji mukaa hudhaatiinis na jabeessa. Harki isa inni bitaa mataa koo jala jira. Harki isa inni mirgaa immoo ana ammataa. Yaa intaloo Yerusaalem michuu koo isa akka kuruphee yookiinis akka burfaa caakkaa hamaa inni of ka'utti hin dammaqsina jette. Isheen durbaa kun sagalee michuu kooti. Kunoo inni toloota irraa hin utaala. Gaarota irras hin kaata. Michoonni koo akka kurupheetti akka ilmoo bosonuu itti ilaala. Inni keellaa mana keenyaa duuba hin ijaaja. Qaawwa keellatti maxxanee karaa qaawwa mana hin ilaala. Michuu koo deebisee anatti hin dubbate. Dargaggeessichis yaa hiriyee koo miidhagduu koo ka'ii na bira koottu. Kunoo amma ganni darbeera bookan kaameraa sororkeessa.
daraaraa bukkee keessatti argameera yeroo hedduus ga'eera sagaleen gugee biyya keenya keessattis dhaga'amee jira. Mukti harbuu ija godhachuu jalqabeera mukti wayiniis daraaraa urgaa'e yaa hiriyee koo miidhagduu koo ka'ii na biraa kottu naan jedhe. Inni yaa gugee koo ishee holqa dhagaa keessaa yaa ishee dhoksaa bu'aa keessaa fuula kee na argisiisi sagalee kees na dhageessisi sagaleen kee anatti hin tola fuulli kees anatti hin miidhaga jette. Hiriyoonni ishee immoo wangootaa fi ilmaan wangootaa warra wayinii keessaa daraaraa nu dura balleessan qaban jedhe. Isheen durbaa jaalallee koo kan kooti anis kan jaalallee kooti inni daraaraa keessaa horii isaa tiksa yaa jaalallee koo otoo boru hin baqin aduunis otoo hin ba'in akka kuruphee fiigi koottu akka ilmoo bosonus fotoqa garaa irra utaalii na bira ga'i. Isa garaa koo jaalatu halkan guutuu siree koo irra nan barbaadees isa hin arganne ani isa nan waame innis ana jalaa hin owwaanne. Ani ka'ee mandara keessaa gara irraa walga'ii karaa irra naanna'ee isa nan barbaada. Isa garaan koo jaalatu sanas nan barbaade garuu isa hin arganne. Yaa mandara eegan utuu asiif achi deemanii na argan. Inni immoo isa garaan koo jaalatu argateetu jedhee na gaafadhu. Ergan xiqqoo isaan bira darbe immoo isa garaan koo jaalatu san argadheen isa nan qabadhe gadis isa hin dhiisne. Garuu mana haadha kootti gara kutaa mana haadha koo ishee naadeessetti nan galfadhe. Yaa intaloo Yerusaalem jaalallee koo isa akka kuruphee yookiinis akka bofaa caakkaa hamaa hin oofin ka'utti dammaqsanii. Inni lafa onaa keessaa akka utubaa irratti ol ba'aa jiru. Inni fooliin isaa akka qumbii fi ixaanaa isa naggadeen urgooftuu hunduma irraa waliin maktee hojjette kun eenyu? Ilma teessoo Solomoon humni qabeenya Israa'el keessaa 60 itti naanna'anii jiru. Hundumti isaanii biillaa baatu lolaaf kan qophaa'anidha. Sababii biraaf halkanii fi biilla isaan gudeeda irra kaa'atanii taa'u. Solomoon mootichi muka Libaanoo irraa siree golgaa qabu kan itti isa baatan in hojjete. Miilli siree sanaa meetii irraa irkoo isaa warqee irraa iddoon taa'umsaa uffata dilgee irraa hojjetame gidduu isaa intaloo Yerusaalemtu baarchee hojjeteefi. Yaa intaloo Yerusaalem dhaqiitii gonfoo Solomoon mooticha isaa ati isa guyyaa fuudha isaatti guyyaa gara isaa gammadeetti isaaf kennite ilaalaa jette. Dargaggeessichis kunoo ati miidhagduudha yaa hiriyee koo ati miidhagduudha iji kees akka ija gugee kuulleedha inni shaashee ati haguuggattu keessa hin mul'ata. Rifeensi mataa kee karaa re'oota tulluu Gileed irraa gadi yaa'an fakkaata. Ilkaan kee akka hoolota yommuu rifeensi isaanii muramu dhagni isaanii dhiqamee bishaan keessaa ba'anitti hoolonni kun hundinuu lakkuu dhalu malee isa keessaa maseeni tokko illee hin jiru. Hidhiin kee foo'amuu bildimaa fakkaata aasaan kee namatti tola maddiin kee rimaa fakkaata innis shaashee ati haguuggattu keessa hin mul'ata. Mormi kee riqaa Daawitii isa gaachanni gurguddoodhaan kumni tokko gaachana warra goototaa hundinuus itti raafaman fakkaata. Harmi kee lachanuu ilmoolee kuruphee warra daraaraa keessaa dheedan fakkaatu. Ani utuu boru hin baqin aduunis otoo hin ba'in gara tulluu qumbii irratti biqilu gara hiixadhas
nan baqadha. Yaa hiriyee koo ati guutumaatti miidhagduudha. Muuda tokkollee hin qabdu. Yaa kaadhima koo Libaanoon ka'ii na biraa koottu. Libaanoon ka'ii na bira koottu. Na bira ga'ii roggee tulluu amanamaa irraa roggee tulluu Siinaraa fi Hermoon irraa iddoo boolli leencotaa jiru tulloota qeerransaa irraa gadi bu'i. Yaa obboleettii koo kaadhima koo ati miluu tokkicha diratta morma kees laphee na cirta. Yaa obboleettii koo kaadhima koo jaalallee attam nama gammachiisa nadhii waynii caala namatti tola. Fooliin urgooftuu dibata kee urgooftuu hunduma irra caala. Yaa kaadhima koo hidhii kee akka dhaabaa damma nadhii cobsa. Arraba kee jalaas dammaaf aannantu yaa'a. Fooliif uffata kee akka foolii Libaan. Yaa obboleettii koo yaa kaadhima koo ati akka iddoo dhaabaa fi akka laga daalachaadha cufameetti akka burqaa cuunfaa isaa marfameettis. Ati akka iddoo dhaabaa rummaaniif mukti ija gaarii godhatu daraaraan urgaa'aa fi biqiltuu naardos achi keessa jira. Naardos biqiltuu urgooftuu mukti urgaa'aa qarafaan mukti ixaanaa mukti qumbii mukti sabirii urgooftuu hundumaa irra caalus achi keessa jira. Ati akka burqaa iddoo dhaabaa jiruu fi boolla bishaan taliilii keessa yaa'u bishaan Libaanoon gadi yaa'u atis jedhe. Isheen durbaa yaa qilleensa gara bitaa dammaqii yaa qilleensa gara mirgaa koottu iddoo dhaaba kootii qilleensa'ii foolii urgooftuu isa bakkeetti haa ba'u. Michuun koo iddoo dhaaba isaa dhufee ija mukeetti isa gaarii haa nyaatu jette. Dargaggeessichis yaa obboleettii koo kaadhima koo ani gara iddoo dhaabaa kootti dhufeera. Qumbii koo fi urgooftuu koo walitti qabadheera. Nadhii dhaaba damma koos nyaadheera. Nadhii waynii koo fi aannan koo dhugeera. Yaa firoota koo jaalatamoo koo nyaadhaa amma quuftanittis dhugaa. Isheen durbaa ani rafeera yaadni koo garuu hin rafne. Sagaleen hiriyaa kootii ni dhaga'ama. Inni balbala hin rukuta balbala anaaf bani. Yaa obboleettii koo yaa michuu koo yaa kuullee akka guugee yaa ishee muda hin qabne. Mataa koo fixeensi jiiseera rifeensa mataa koos tiifuun halkanii tortorseen inni jedha. Ani immoo anoo uffata koo ofirraa baaseera. Attamittan deebisee uffadharee anoo miilli koo dhiqadheera. Attamittan deebisee lafattiin ittiin ijjadharee xureessaree nan jedha. Yaa michuu koo karaa qaawwa harka isaa ol liccisiifte laphee koo hin aataa. Ani michuu koof balbala banuudhaaf ka'ee harka kootiin qabadhee balbala yommuun qabe qumbiin bishaanii qumbiin harka koo irraa qabannaa'u sana irratti cobee. Ani michuu koof balbala yommuun bane inni dura illee deebi'ee sokke. Yommuun inni dubbate yaadni koo isa bira ga'aa ture. Haa ta'u iyyuu malee ani isa nan barbaade garuu isa hin arganne. Ani isa nan waame garuu inni na jalaa hin howwaanne. Eegdonni warra naanna'anii mandara eegan na arganii reebanii na madeessan. Eegdonni keellaa sun uffata koo narraa fudhatanii yaa intaloo Yerusaalem michuu koo yommuu argitan maal itti himtu? Jaalalli na dhukkubsiisu isaa isatti akka himtan anaaf kadhadhaa jette. Hiriyoonni ishee immoo michuun kee michuu warra kaan irraa maal caalaa? Yaa ishee dubartoota hunduma keessaa baay'ee miidhagdu. Michuun kee kan warra kaan irraa maalidhaan caalaa iyyuu ati akkas nu kakachiiftaa jedhaniin. Isheen durbaa michuun koo diimaa barbaadadha. Namoota 10,000 keessatti iyyuu hin mul'ata. Bukkeen mataa isaa warqee qullaa fakkaata. Rifeensi mataa isaas
Inni gadi jigaan gurraacha akka quruuti. Ijji isaa kuullee akka gugee laga bishaanii bukkee teessu. Isheen naannoo argitu ijji isheeti akka aannanii addaata. Maddi isaa akka maddii biqiltuu urgooftuu hundinuu irratti gudunfamuuti. Hidhiin isaa akka daraaraa isa qullubbii coccobsuuti. Harki isaa buttuljii warqii fakkaataadha. Ati jabeessi bifa marga qabus miidhagfameera. Dhaqni isaa akka ilkaan arbaa isa saafros itti uffifame hin calaqqisa. Miilli isaa utubaa dhagaa warqee qullaa irraa dhaabbatu fakkaata. Inni suura qabeessa akka tulluu Libaanosii fi akka muka gaattiraa irraa hundumaa caalati. Afaan isaa dhungannaatiin baay'ee mi'aawadha. Inni arra hundumana hin marara. Yaa intaloo Yerusaalem, kunoo isa kana michuu koo, isa kana firii koo jettee. Hiriyoonni ishee dubartoota hundumaa keessaa baay'ee miidhagdu. Michuun kee eessa dhaqe? Karaa kamirra bahee? Mee ka'ii nuyis si wajjin dhaqnee isa hin barbaanna jedhaniin. Isheen durbaa, michuun koo gara iddoo dhaaba isaatti gadi bu'ee gara mandiyaabii biqiltuu urgooftuu irratti gombifamuu dhaqe. Inni horii isaa achi hin tiksa, daraaras hin cirata. Michuun koo kan kooti, anis kan michuu kooti. Inni daraaraa keessa horii isaa hin tiksaa jetteeni. Dargaggeessichis, yaa hiriyyee koo, ati akka Tiraaz miidhagduudha. Akka mandara Yerusaalem mana hin mararta. Akka loltoota faajjii baatanii nama hin sodaachista. Akka inni anaa hin hawwinetti ija kee anarraa buqqisi. Rifeensa mataa kee re'oota tulluu Giliyaad irraa gadi yaa fakkaatanii. Ilkaan kees akka hoolota dhagna isaanii dhiqamee bishaan keessaa baanetti. Hoolonni kun hundinuu lakkuu dhalu malee isaan keessaa maseeni tokkollee hin jiru. Maddiin kee rumanii baqaqfamee fakkaata. Innis shaashee ati haguuggattu keessaa hin mul'ata. Mootuuwwan 60, saajonni 80, durboonni lakkoofsi isaanii dhuma hin qabne yeroo jiraatanillee gugee koo ishee madda hin qabne. Isheen haadha isheetiif tokkittii, ishee deessee ishee marartuuf anaaf tokkittii kooti. Durboonni ishee arganii eebbifamtuu jedhanii. Mootuuwwanii fi saajonni ishee hin jajan jedhe. Hiriyoonni isheen akka boruu ganamaa ol baatu, akka ji'aa miidhagdu, akka aduu iftuu, akka loltuu faajjii baattu nama sodaachiftu kuni eenyudha? Inni immoo ija bukkeetti dachaasee san keessa jiran ilaaluudhaaf mukti waynii daraaree raafamanis fudheera yoo ta'e hubachuudhaaf gara dachee dhaaba mukaa meexxii nan dhaqe. Utuma ani hin beekin yaadni koo na buute. Konkolaataa guguddoo saba kootirraa kan ka'e jedhe. Hiriyoonni ishee deebii yaa Silaamat, nuyi akka si ilaalluuf deebii jedhan. Dargaggeessichi immoo akka waan isheen kutaata lama gidduu sirbituutti, Sulaameetis kan irra maal ilaaltu? Yaa intaloo guddaa, biyya miilli kee kophee balleesse keessaa maal miidhagda? Mudhiin kee caallee gatii jabeessa isa namni harka toleessa tolchee fakkaata. Handhuurri kee qadaada isa yeroo hundumaa daadhii waynii baatu hin fakkaata. Gudeeddi kee tulluu qaama isa daraaran itti naanna'ee jiru hin fakkaata. Harmi kee lachanuu ilmoolee kuruphee warra lakkuu dhalatan hin fakkaata. Mormi kee riqa ilkaan arbaa irraa hojjetame. Iji kee lachanuu duucha bishaan qurxummii isa keessaa Baatirumniyoo Asheboon keessa jiru hin fakkaata. Funyaan kee riqa Libaanoon isa gara Damaasqootitti garagaree jiru ni fakkaata. Mataan kee tulluu Qerniyoos, rifeensa mataa kees fo'aa harrii dilgee fakkaata. Inni kanas mootii in booji'ame. Yaa ishee jaalatamtuu,
nama gammachiistu ati attam miidhagduudha attamis nama marartaa. Hojiin kee akka muka meexxiitti harmi kees akka hurbuu wayiiti. Ani muka meexxii sana nan yaabbadha damee isaa isa godhatus nan qabadha nan jedhe. Harmi kee akka hurbuu wayinii fi foolii hafuura funyaan kee keessaa ba'uutti akka ija mukaa hudhaatti. Dhungannaan michuu kootii akka daadhii wayinii isa hundumaa caalaa isa hidhii fi ilkaan keessa darbu suuta jedhee gadi bu'u itti hin jedhe. Isheen durbaas ani kan michuu kooti inni ana hin kajeelle yaa michuu koo kootu mandara keessaa gadi hin baanaa gadeen keessa hin bullaa obboroodhaan hin kaanaa gara iddoo dhaaba wayiniitti sin dhaqnaa mukti wayinii hudhee daraaree rummanis daraareera. Yoo ta'e hin ilaallaa anis achittiin jaalala koo kennaa godhee siif nan kenna. Ijji mukaa hawwaa jaalala kaasuu urgaa balbala keenya durasin ijji mukaa gargariin warra hamaa fi warra dur jiru yaa michuu koo isan kan siif kaa'e jette. Isheen durbaa ati obboleessa koo isa harma kootti hodhee guddate taatee karaa irratti yommuu si argu si dhungadhuun ture. Kanaafis namni ana hin tuffatu ture. Ani si duraa bu'ee karaa mana haadha kootti ishee na guddisteetti sin geessaa. Daadhii wayinii isa ba'eessa siifan kennaa. Cuunfaa rummanis sin obaasaa. Harka isaa inni bitaa mataa koo jala jira. Harki isaa inni mirgaa immoo na hammata. Yaa intaloo Yerusaalem jaalallee koo hamaa inni ofii ka'utti akka hin dammaqsine isin nan kakkaasa jetteen. Hiriyoonni isheen lafa onaa keessa michuu ishee harka qabattee ol baatu kun eenyu jedhanii inni muka hudhaa jalaa si baase. Iddoon sun immoo lafa itti ati kee ciniinfatte lafa isheen itti si deesse turte. Akka mallattoos garaa keetii irraa hiree keetii na mallatteeffadhu. Jaalalli jabaa akka du'aati. Hinaaffaan gara jabeessa akka awwaalaati. Arrabni isaa akka arraba ibiddaati. Akka gimbii ibiddaatti xaph godhutti. Bishaan baay'ee iyyuu ibidda jaalalaa hin aansu. Lolaanis haree isa hin balleessu. Namni qabeenya qe'ee isaa jiru hundumaanuu jaalala bitachuu barbaadu gowwummaadha jedheen. Hiriyaan ishee obboleettiin keenya xinnoodha hin fudhanne iyyuudha. Namni yommuu ishee haasa'uudhaaf dhufu maal isheedhaaf goonu ree? Yoo isheen masaaraa taate nu immoo riqa meetii irratti hin ijaarra. Yeroo isheen balbala taate nu immoo riqaa muka gaattiraa irratti hin cufna jedheen. Isheen durbaa ani masaaradha harmi koos riqaa fakkaata. Kanaafan fuula isaa duraatti jaalatame. Salamoon iddoo dhaaba wayinii tokko Bu'eel Hermoonin qaba ture. Iddoo dhaaba wayinichaas eegdota dugda inni